أهله التوحيد وشعبه وجزاء أهل التوحيد. توحيدا في دميل توحيداتي في جزاء ور توحيدات. شركي دا في دمي شركيتي في جزاء ور شركيتي. أكن وجاجر قرآن قوتون بمه ور ربي لا تسيف راي نافي سنرتي ربي حرام قدين. ربي حرام وابد. نما ديمي أركي في نما قرأتي بيقوبة قبوتو حرام كنا سينيس ديمو أسينيس ديمو ولمت ديبي أبي خابيكا. أمنا لافتو ستين فكاتي. قرآن قوتو ولما قلم مالي في مالي جنة. توحيدا في شركي. توحيدا نرجعيزني. توحيدا في وان توحيدا ررو. وان توحيدا ررو. أكزما جزاء ورا توحيدا قرآن قوتو. شركي في دميلة شركي جزاء ورا شركي دميلة ونجي أنكون معصية في طاعنتني دمي شركتي في دمي توحيدات. رقم كنا يو جامي. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة فرعها وفرعها في السماء أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. توحيدا في وان توحيد الرب. إبادة دلقون دمي توحيدات. إبادان دين جنة كم نقول دمي توحيدات. جزاء ور توحيدات الجنة خلاص. في الدنيا والآخرة خنقوتو كما خرج ديف. معصية في ون كبائر صغائر شرك بأنواعه كفر بأنواعه خرطكو قبضيتي مخالفان شريعة قوتون دمي كفرتي في دمي شركي تقوت. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. إيغنا ديبي جزاء ور شركي ده آخرت أكنتها ولد ديبي جتشبلا ده قرآن غيسا كمل الله هو جنة إلى جبلا اتقدفنيتي أكن جاء مخنرا خيراني أوصاف مؤمناته صفة ور جنتاته وني جال ربي أركتنين قوتو مقا إسا مالي جتة قوتا مغنا دمي ماليت دمي ماليت يتني قوتا دمي توحيدات يتني قوتا وان دلي دافي حرامي وان اتنهلا كمان خنا قوتو إسا وان كفري في شركي مالي دمي ماليت يتني قوتا دمي شركي تي في كفري تي يتني قوتا أكنك إلى جفبو. نما ديمي أركي خرام كنا سينيس ديمو أسينيس ديبو ولد ديبي أبي خيسا قبا قباتو راسوني سنتو فافيجي خرافكو. هايا أكسما من أساليب القرآن أكاتالي قرآن خيسا لالو خيسا أمري في نهي جنين أمري في نهي يوغا جتة خرا أفوري لالما أمري توك هقو لالتو يأمر بالخير الخالص أو الراجح وينهى عن الشر الفاسد عن الشر الخالص أو الراجح. لما أفوري ها خنكنا هبوجت أدلان خيري كل دافي خيري شري مخاتها خيري رجعلتو آية جيادة كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا. إني شري مخاتي خيري إساتي جالي جيادان كنيتي خمري دان شري خيري مغتي شري إساتي رجالي آية تتيانو قبو ويسألونك عن الخمر قل فيهما عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. لا الآية خنا لماني رجادا أكنو وقاني سنينجو دقيفة جين أكنو وقاني سنينجو خيري كل بكما ده هندا بخير خيري شري والمغت خيري الرجال خنا لمان اتي شري كل الرادورك خيري في شري والمغت شري الرغد الرادورك لمان كان رادورك لمان كانت اجيج خيري جنان شري جنان صار الاقسام اربعه خيري كل شري كل الرادورك خيري في شري والمغت خيري الرجال خيري في شري والمغت شري الرجال أكنو أبقى جتو أسلوب دعوة سبرسيسا محاسن الدين الإسلامي بريدنا شريعة إسلامات سبرسيسا. Aqli itti qabaatuu fi tafakkura itti qabaattu malee siin dhufu. Namni hoogganaan asirra qoratama, as dura isinii dubbadheetiin jira. Laal, hoogganaan tokko nama waa beeku jechuun ka kheyriin lama, karaan lama walit dhufe ka irra caalu beeku. Amma waan takkaa biyya keessa wal qaba. Irraa hin dhoorkamu, irraa hin dhoorku. Abalu kana jaa, abalu kana jaa. Ayyuumaa afdal, kamturra caalaa? Tafakkura si feesisa. Nin tolcheettee wanni biroo si harkaa baddi. Tafakkura si feesisa. Kheyrii keessaa kamtu caala? Addunyatti itti dalagatu danda'ama tafakkura kanatti. Maal qaju? Naggaadeedha. Meeshaa bitamtuu fi tatirfii qabdu walii ilaaltee akka booda kasaaraan hin dhufne qiyaasa jaama. Kun guutuun isaa eenyu? Leenjii kana maaltu kenna? Kitaaba Rabbii kenna. يأمر بالخير الراجح، خير الخالص أو الراجح، وينهى عن الشر الخالص أو الراجح. Beekaa namaati jechuun من يعلم خير الخيرين وشر الشرين. Garii sahabaarraa ka dubbatan Majmuul Fataawaa Sheekh Islaam, miizaanni nama hundaa kanaa. Naam, as dura quba qabdanii ni yaadadha akka isin quba qabdan akkan laalta tole. وتمت كلمة ربك صدقا في الأخبار وعدلا في الأحكام. Akkatti ilaala. Haa, hogguu gaaritti ajeju akkiju aadaa isarraa Quraanni wannin itti si ajajeef kheyrii kanaa qabaaya. Yoo kheyrii tana godhuu baatte sharii kanaa si dhufaaya. Waa lamaan jala naa kottu. Hamturraa dhorka. Wannin irraa si dhorkeef balaa kanaa qabaaya. Waan kana yoo irraa fagaatte galata kanaa harkattaaya. Asirra deebi'ee waa beekamma, lamaan lama lamaa reefu malee lama lama kabiroo dhufe. Kun guutuun isaa maal jedhama? Ilalarra jaartee وإنما أمرتك tanaaf jecha، وإنما نهيتك tanaaf jecha. Ah, القرآن إنه كلام رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Kun usluuba adeemsaa si barsiisa. Leenjii jedhama. Siyaasi yoo jette, naam, kitaaba kanaa qaba jee quban qaba. Abshir, akkas dura dhageessanii jechuu kiyyaa beekadhu. Hayyee, qabxii takka inni kun kanarraa deebi'ee amrii qeebaluu fi naayii irraa fagaaturra jedhanii hamturra caala hoggaa jedhan, lachuutu ajaja. Kun haraamii, kun waajiba haa jedhamuu malee baaba amriitiitu أنفع وأقوى, irra jabaadha. كما رجحه شيخ الإسلام wujuha 20 irratti oofee akkiyyaan bar. Aadam nahyiidha dalagee, Ibliis amriidha didee. Amrii diduu fi nahyii dalaguu kamturra jabaadha? Kunis qawli ulamaarraa kan nama birooti. Ka Ibnu Teemiyaa sunis ka birooti. Akka jettummaa فعل الأمر أحب وأنفع، أحب إلى الله وأنفع للعبد من ترك المنهي. Lachuutu dirqama akkana jechuudha jedha. هذا من باب الوسائل أو من باب المرض، وهذا من باب المقصود، من باب الغذاء. Akkan laalamaa jedha. Tole, bareeda. Qabxii sadaffaa, qabxiin sadaffaadha. Baaba asaaliiba Quraanaa keessa gallallaaluurraa waa'ee daawaatii fi falmaadha keessatti itti yaadi. Waa'ee daawaatii fi baaba falmaa keessatti Qur'aana keessa akkami arguu dandeessa? Oo, teetiifuu bakka if buuftee akkami himuu dandeessa? Abbaa saniif gootee Qur'aana arguun siifis waan kabajaa inni Qur'aana Rabbii ta'eefu. Yoo namaa himtus teetiifuu meeshaa sirriitti qara harka qabattee bakka qabattoodhaa jabeeffatuun sirraa waan eegamuufu, kabajaa waan inni Qur'aana kalaama Rabbii ta'eefu, si ta'u kan gootaa odoo si gaafatanii waan deebiftuufu. Kanaaf adda baafatuun nurra numa jiraata. Ibaadaadha yoon dubbadhe waa humaan qabuuti. Mee akkamin laallaa Qur'aana baaba sanii keessatti waa'ee falmaadha? Hogguu daawaa godhu, warra shari'aarra hin jirre falmaa godhee hoggaa karaa irratti deebisu, Qur'aanni akkami hoggaayyaan waaqeeffata akkiyyuun Qur'aanni waaqeeffataadhaan akkiyyu. Waaqeeffataan kun warra aadaadhaan bullaju, aadaa abbootaatiin jiraannaa warra jiru Qureeshiidha. Ka Oromootis haala amala abbootaatiin jiraanna warra jiruus asuma keessa nayi. Haala amala nama du'ee jala warra ni yaana jiru. Aadaa jechuun akkana jechuudha. Aadanii haa dhumanii yoo fedhan maal naa daban. Akkin jee. Warra kana daawaa kitaabni Rabbii gizee itti geggeessu takkaa daawaa rusulaa akkami hoggaa jedhan, akkaataan isaa dura gaafii.